Okay, kan barbare bonno sin jedhe miti lammaffaa dammoo akkana onoon udilalaal akkana bante gaara ijaa kana jalaa fi gubbaarra dibattee teeta koolgeetii akkana jechuudha agartan ila akkanatti akkana goote azala dibattee Masoo dibatanii itti diimaa ta'e dhiisi kana ijjiin baddi. Abaddu. Ati os gadis ati gadis. Koolgeetii isin dibat. Guys tap tap godha. Hundi keessan tap godha. Bituu fuula kan kana koolgii diidiim. Haadha faadha yoo taphanne jenne jechuudha. Haadha faadha yoo taphanne jenne waan nu godhi jenne godhuu qabda. Gidaleen gallaan dhoyge jechuudha. Tap godha family bayingiina. Dibsirri. Dibe ittee dayi. Ni galee tap godha bayi dhiisaadha. Tap hidhawan seetee mara qoon jiru. Sodaatina. Hin jaalattaan jechuudha. Guys, double. Ama lamaan baay'isa guys. Tap godha. Hundi keessan. Qaasim tagoddaa Qaasimin alee awwan bakka. Qaasim deeme atas jala bakka namni biraa. Amma tap godha namni kuma takka tap tap godhe nu gela yaa. Tap godha namni kuma takka. Kireemii dibataa arteedha. Mee ol qaba koolgeetii ati dibataa turan. Wallahi kun rabbii qadde koolgeetii Yaa wallahi. koolgeetii ayyaa. Ati hoo ati illee deemi fidii kooti. Maal? Kama si qixaati ayinat dukuchaa qaxxamaa deemaati. Ani ayinat tokko qaxxaam faa qixaati keessatti. Artist adduniyee. Deemi mataa kaawwatu tokkoffaa. Laayinarsi jira. Ay lammaffaa Lammaffaa dammoo buushaappii 40 daladha. Gabbuuteeti jechuudha. inni no me qixaatee kam kan ta'e yoo. Family tap. Ilu triple namoo achista namicha. Let's go. Na kasatachuun bu'aa. Ani maa diri tap gochuun garaa isin nyaatu. Andi doonaa guys. Andi doonaa. Ababa filaarii kudhan everybody. Oba kudhan Doonaa tokko kuchaa na ina doonaa tokko. Andi doonaa. Thank you. Thank you. Target. Abdi Haji. Amma laal sadiin baay'isa waan ta'eef. Aun basostu no gilabul liqaq gaishto. Gilabul liqaq. Buru amma liqa qotu bannaataa waan qabda galakisa. Gilabul liqaq na. Addunyaa waan qabdu galakisa. Basostu baza. Addunyaa. To ehenin abshir. Dabili kana karmata teenyee namoo wata kisin jira kana. Ni rumatani triple dabar ni rumatani. Bannaataa achu sadiin baay'ata waan guddaa galakisa. Ni rumatani guys triple da guys. Triple guys. Basostu no baza guys. Yaini addunyaa. Enuni. Ara kashti thank you. Thank you bakaloka. Family. Ada rames. Bilin tu notos yeron dum kajale. Muktar thank you. Taone kajala kana tantam ya yung game ara kichuna ni te na gana to. Atilla adabi nura. Nuruddin. Adabin. Abo gurba. Ujolle Dubai farsi ni lamma tokkofa. Kayti ijoollee Dubai Farsi ati. Akka rabbi si fidetti. Ijoollee Dubai maaf hin faarsisa? Hin Farsi takka. Mootummaa waan ta'aniif jedhin. Gootota ijoollee Dubai. Jaalala isaan qaban kan argaa aboo haadha baate wallahi dhugumatti. Family tap. Tap ma fi Isin Dubai faarsa family. Baadee taata yoo jarri nu afoo jirti guys. Ijoollee Dubai Farsi. Tap family. Eebsa of duraaf illee kabajaaf jaalalaan waliin taphannaa ijoollee Dubai Farsi. Hayera kon qabdu tara meeqa Gizee sadi iskeni bilbila guys. Gizee sadi. mee maaliin jedhame? Yeroo Ijoollee Dubai. Gizee sadi. Ijoolleen Dubai gootota Kaayiroo. Tuuditi. Yemin gadda maana faate. Wallaal gootota Kaayiroo fi Suudii waan jedhamu kana keessaa baasigaa. Takku arrabsee tokkoon faarsi jennaan niin faarsa. Bakka ati deemi Qaasim giiftara guddaa Dubai keessaa Oromoon qabdu jedhe. Okay. Qaasim giiftara guddaa Dubai keessaa Oromoon Dubai qabdu. Qaasim Oromoo Dubai qofaa miti. Oromoo Dubai qofaa miti. Bakka mara kennaa mucaan. Bakka maratti dhangalaasa. maaliif nagarra kaa'uun takkaa bijalatti? Habibi akka keetii kun yoom geemii taphateetiin geemii gugurdaa irratti argineen beeknu. Please timing guys. Alaas dhiisa kanaafuun kan inni takkaati nama geemii taphatee si ol taphataa ture. Jadi amma ati waa'ee Qaasim Farsi amma gizee 10.
Ayya sadi jeetiin jira. Qaasim giiftara Oromoo ijoollee Dubaay. Afur. Qaasim giiftara ijoollee Dubaay. Shan. Sadi. Moo shani kuduraa sadiin jee. Sadi amma maali kuni kudraan ajaa. Sadiin jee moo wala gurbaa maalte sadi jeetiin irra bu'e. Way. Abboo bantaa taachuu. Qaasim. Ayya rakkoo qabdu. Qaasim giiftara ijoollee Dubaay. Qaasim giiftara ijoollee Dubaay. Qaasim giiftara ijoollee Dubaay. Ja. Qaasim giiftara ijoollee Dubaay. Sirriimi. Ijoollee Dubaay. Sirriimi. Maal jechuudha? Qaasim giiftara Oromoon qabduu jedhe aboo. Boo jechaatiin jiran dhaggeeffadhu waan iyyini hayi. Kana haala kan barbaadu. Akkasii miti bakka jecha sirrii waan hin jenneef qixaatiin fudhanne. Qixaatiin kanaa achi maaltu jira? Fudhadheen jira. Yoon fudhatiin Giftara guddaa ijoolleen Dubaay qabdu jedhe. Giftara guddaa akkasumaan jechuun jira bara. Giiftara guddaa ijoolleen Dubaay qabdu. Thank you Muktar. Thank you Kashmir. Thank you Latu. Betamu awesome. Qaasim giiftara guddaa ijoolleen Dubaay qabdu. Qaasim giiftara guddaa ijoolleen Dubaay qabdu. Qaasim giiftara Ijoolleen guddaa Dubaayii miti aboo ijoolleen Oromoo Dubaay qabdu jedhe. Aboo Oromoo Dubaayii fi Oromoo ijoolleen Dubaay Oromoon Dubaay maal garaagarummaa qaba maal fudhatu kun feestaalli. Itti dhiisin. Aboo kun talbaan intalaa akkami aboo haarafaate ana deebisitti deebisa aboo waan taane nuuni jedhish. Isi gaa haala qixaatamne hagasuma Feestaala jechi feestaala jedhu arraba keetti irra laxxafame. Nama feestaala jedhanii fi nama feestaala ta'eef feestaala hin taane achi ilaalte argitu. Feestaalli kasi jala kana. Feestaalli si. Awoo saahibuma keetii akkami kana si arrabsate. Feestaala. Afaan Oromoo beekaa bar. Mucaan afaan Oromoo beekaa bar. Ana nambeetu Nura mala kita beta lal calisa ana raba DJ nama nagate calise te jenna nama calisa na setani wan brasu jirtan ta wala bla gas ni jira Inti keessa sabta guddaa faamilii. Afaan Yoo dandeenye kana immoo ni qaxxaan. Family tap keessa jiru. Tap family. Ani iskiriinii bilbilaa nama kuma takkaan jirtanii taphataaf godha. Iskiriinii bilbilaa yeroo sadi bichaa tuttuqaa gisee sadi qofa. Gisee sadi yoo tuttuqan 300 taphataaf gootan. afaan barbaada Dabiri da family sadiin baay'ee qaata baay'ee disee taasoo jira afaan daddarbu jira kana Isa goosu jirraabii wajjin. Aisha thank you Isa bakka. Dabiri Guys. family. ati kuma fuulatti kennaan Ara pula miti Family wala kana cikaan dalaga oke dalaga akka sakit debi jakani Family triple guys. Illa godhan jira. Tap godha dabiri sana rakkanna. Ayyan kitte mutu aboo godhan jira. kuma wallahi bina kuma akkana maarshi kai Dabiri rawan kalitan kanna dabiri sana rakkanna. wallahi billah ani sama ka bajalan araba basu nama sama den to kashia den kene ma triple no guys kina agzulin guys ulatu tata share coupling kan Nama di bashani kana keessa namni tokko Ini qabu. baru jadi kezana Namni nu baqate yaa. Tidak bawa Family sadiin baay'isas keessatti. hari so ini gereja usah dari ini tiba dulu beti itu mereka Saya ada dekat dabiri sana sana ya orang. asgabalat Tap tahu keessa ni dia mah. asgabalat ha tarau እንደዛ ነው Jira do thank you. Yes, Hero sir. This bakka ambar baachisu this kalas yeroo mootan ni Abdi qaxxaan. saati maal waan guddoo tira kan kan noftee jira do. Laali waan Abdi godhu laali. saati. Gilaabii kaayi. Gilaabii kaayiti. number 1 na jadi bui Badi ubi gezi kitengeze na nagu Ola birada bal. Gilaabii keessatti doonaa jira. Gilaabii badi ubi gezi kitengeze na nagu Onu mati bata na gugol gugura sini. lama qabdaa tokko kaayi. Gilaabii lama Onni qabdaa. kalau utakan nanti ma family. Dema. Faamilii Yasmiin gilaabii keetti gilaabii isii keessatti ababaa hin kenninaati hundi keessanuu keessa hirmaadha. Filiis Yasmiin gilaabii keetti waan ta'eef gilaabii lama qabdaa tokko qofa keetta lubbuu. Gilaabii tokko bichaa kaayi. Amma kaayi tokkicha 30 irratti keetta. Family please tapha kana haamoonu please. Jinni please tapha kana haamoonu guys wal gargaara please wal gargaara family. Tapha kana haamoonu guys tapha kana haamoonu. Tapha kana haamoonu as keessa wal gargaara wama dandeessa wal gargaara as keessatti yes laakkai guys wama dandeessan. Araas gilaabii ababaa keessatti hin kenninaa isin bilooka ababaa keessatti hin kenninaa gilaabii keessatti. Ababaa keessatti hin kennin suusuu si bilooksi godhu.
Okay. Vlog feetaa jechuudha. Bye bye. Bye bye. Maasalaama Habibti. Atis Ramadan osoo gilaafii keessatti ababaan kenni jettu kennita. Bye bye. Maasalaama. Yalla another one atis true love. Ababaa keessatti hin kennin osoo jedhu dhuftee ababaa keessa kennita. Bye bye. Maasalaama. Yalla another one. Ammallee gilaafii tokko kaayi lubbuu. Gilaafii tokko kaayi ammallee tokko qabdu san kaayi. Amma tokko qabdu san kaayi. Tokkicha qabdu san amma kaayi. Tokkicha qabdu san amma kaayi. Ara timing guys, timing. Woo! Adabbi noomne jiru. Muka dai. Himadhu adabbii kee. Hoola. Himadhu adabbii kee. Adabbii wanni jaaman jirtu galatoo. Qaalii nama gaaddisaa. Ilaal. Anatu adabbii lachuu. Isaan lachuu Gilaafii osoo hin taanedha. Gilaafii dhaamiti dhaggeeffadhu laali. Gilaafii qabda. Of ta'e jiraadhu fi Yasmiin gilaafii lammaffaa si kennedha. Yasmiin bira gilaafii lama qabna. Laa sanii miti bar maal beektanii? Gilaafiin erga kenname ababaa kee keessa kennan ni kasaara sini galee. Dura hime gilaafii keetti ababaan kenninaa jedhee kasaare. Dhufee ababaa kennaa keessatti bilookiidhaan baase kan nama shuu. Adabbii fudhatte amma afaan kee waliin maaltu nu galcha? Adabbii fudhadhu bakka sa'aatiin deemaa jira. Dalagaa ishee dhufa. Masgaba biraa nutti gadi hin banina. Adabbii tokkoffaa lafarra gangalataa jechuudha. Namni nama beeku malee haamtu ani qaallittiidha. Namni nama beeku malee ani qaallittiidha. Lafarra gangalataati. Gizee kudhanii keessee achi galabataa. Biloofii qabda jabaadha. Biloofii keessa dhageesse. Amma iyyan sadii isaati. Adabbii lammaffaa dhageeffadha ishi. Kun siif adabbii tokkoffaa isaa. Kun adabbii keeti qaalitti dhageeffadha. Kumaan ijini dhagayi. Laali qixaatii tokkoffaa yoo nu kennitan qixaatii wal fakkaataa nu kenna. Takkidha qixaatii lammaffaa. Na dhagayi kana dhagayi. Qixaatii lammataa seeratti baabaan lama himaa ati lama himta jedhu. Qixaatii sadaffaa yaada sadaffaadha. Wallaahi billaahi isiniif qaxxaamna jedhaatii kakadha. Wallaahi billaahi isiniif qaxxaamna. Adabbii kiyya lammaffaa fidadhu dhageeffadha. Adabbii kiyya lammaffaa ilaalaal. Sooftii shintibeetii hidhattanii fuutanii nu albaatii jedhaa gizee kudhanii akkana haxaataa ulattan. Akkana haxaataa ulattan. Bar ati bar saree irraa diqqoo garaagarummaa qabda. Saree irraa diqqoo garaagarummaa qabda. Akkasi naguutan callisee jennaan bar gowwaa na see bar mucaan kun. Ilaa dhageeffadhu kaa. An beekaa gadis wallaahi billaahi jechuudha. Ana arraba akka sooshaal miidiyaa kanarraa baddisi godha. Gammada beekee arraba dhabbaate jechuudha. Tamboo afaanin naqadhaa itiin sala. Tamboo afaanin naqadhaa osoo hin taane konkaa. Aboo tana kondomii. Walitti qabadhaa deema. Harroota.